dhiisanii. Kanaaf hawaasni Oromoo yookiin ijoolleen Oromoota magaalaa Oomaan yookiin biyya Oomaan keessa jirtu isin ilaallata. Asirratti wanni ani dubbachuu barbaadu fakkeenyaaf biyyi Oomaan kun namni gaara hin qabdu jedhu jira hedduun isaa. Tarii yookiin biyyi Oomaan kun warroonni amma asirraa liibiidhaanii asiin deebi'an biyyi kun biyya hin taane biyya xiqqoodha, dachee xiqqoodha, ammas saaraa bichaadha warri jettan sirriidha. Osuma ta'uu akkaataa carraati. Haa ta'u kan biyyaaf deemu bineensi carraa barbaadatu deema. Akkuma ati carraa barbaadata dhuftee as geette kana jecha. Kanaaf warroonni achi baatanii dirreedha as biyyi kun Oomaan biyya akkanaati warri jettanii hawwattan. Ani garuu xiqqootii waan duuba warri keessa jiru sirriitti fakkaata. Sirriidha namni lammii ofiitiif hin quuqama. Akkanaati ani sanirra illee beeku dhiifama sana godhan. Ani fakkeenyaaf biyya keessa namni tarii iddoo irratti illee iddoo takkaa viidiyoo kiyyaas baara gadhee viidiyoo maxxansa hin beeku. Maaliif of waraabuu jechaadha. Immoo bakki ani jiru kun waan iddoo kaameraan mijataa hin taanee fi iddoo gaarii waan hin jirreef egaa haaluma kana baagiraawundii bichaa fayyadameeti dalaga jechaadha. Amma isaa kanatti lafti halkanii haa ta'u malee namoota tokko yoo ilaalee viidiyoo isaaniitti sagalee isaanii ilaalee dhaggeeffadhu. Namoonni kun hedduun isaa keessatti ilaalu biyyi Oomaan kun tokko qilleensa qabdi jedha, tokko hin qabdi jedha, tokko qabbana hin qabdu immoo qilleensa bichaadha. Garuu biyyi Oomaan walii qixa dachee ishee kun ardii Yemeniitii fi ardii Oomaan wanti isiin tokkuma yaada shakkii ardiin ishee waluma tokko sun taatu xiqqoo biyya ta'uutiin waan garaagarummaa qabdu jecha. Akkuma qilleensi biyya keenyatti xiqqoosi garaagarummaa qabu Baalee, Shawaa, Arsii, Wallagga, qilleensi qorraanaaf gadaanaa hedduu jiran. Kanaaf achi keessatti wanni gartee advaanteejii wayii yookaan biyya ta'uu qabuuf biyyi kun amma dacheen gaaraatii fi dacheen saaraa yookiin dirree tokko miti. Dacheen dirree kun adeemsi ishee garuu nama maaliif rabbii qilleensa itti kan gaaraa hoo qabbana jira garuu aduutti yoo achi baatee jirti fakkeenyaaf muka wayii jala yoo achi baatee jirti aduutti oolu. Qilleensinis haa ta'u malee jajjabaadha garuu akka gadirree sanitti jajjabaa miti. Kanaaf amma isaa kana qilleensa jira waan ta'eef namoota tokko tokko jiru qilleensi jira. Ijoolleen Oomaan maal taatee garuu kan wanti asirra dubbachuu barbaadu dhumarra rabbiin gartee warroota kana hidhaa keessa jiru kan gartee biyya Oomaan keessatti argamaa jiru embaasii Ingilaa hojjetamaa jiru. Hiriyoottan keenya fakkaatas gara walii dhufnee wajjin barree karaa kana waliin dhufnee immoo asii as kennuu jira. Garii isaa yookiin amma fakkeenyaaf nama biyya kana keessatti fakkeenyaaf hayyama ni qabu. Waraqaa hayyamaa ni qaba. Seera qabeessaan waan ta'eef tarii immoo namoonni hedduun isaa nan beeku jechaadha. An immoo achillee bahee waan kana wanni an dubbachuu irraa barbaadu amma biyya Oomaan kana keessa namni waraqaa qabuu fi waraqaa hin qabne tokko itti sirriidha. Biyyuma kamiin keessatti iyyuu tokko miti. Akka Suudii sanitti illee garuu uumama jiraatu. Biyya Oomaan kana jalqaba gaafa karaa baaraatiin ka'ee Yaman qaxxaamuree biyya Oomaan kana keessatti deemee asitti qabamee deebi'ee Suudii dhaqee Suudii
ji'a afur bichaa dalagee ji'a shanaffaa keessa qaba. Baatii sadii hidhamee galee waraqaa hayyamaa kazzaan duraan baafadhee qaba waan ta'eef kazzaan zimidii bakka basmaa sirratti ba'aa kan jedhamu amata afur shanii kazzaan firra ooman tan gidan ofin baramtee jirtee dhufe amma inshaallah waggaa lammataa keessa jirre jechaadha. Inshaallah immoo rabbiin fuulduratti nu raachise kan dubbamteen garuu hawaasni galtee warroonni biyyarraa as deemuuf as imaluuf yaaltan laalladhaan yeroo biyya uumaa kan haa ta'u maaliif ishiin garuu haa ta'u biyya bareedduudha. Bizinis ishiitii fi biyyi ishii kanatu xiqqoo nama waliin biyya oomishu jechuun barra godina sadii Oromiyaa wajjin akkanaatiin. Wassalaam.